akkam jirtu hordoftoota jaalala dhugaa har'as akkuma baratame mata duree tokko qabadhe irratti mari'anne jedhe fidee jira. Mata dureen har'a filadhe dubartoonni dhiirarraa kan barbaadan amala akkamiiti jaalalaan itti fufuu fi amala akkamii dhiirarraa barbaadanii kan jedhu ta'a. Maarree osoo gara mata duree keenyatti hin dabrin dura namoota chaanalii kanaaf haaraa otaatan sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Viidiyoon kun ammoo isinitti tole mallattoo laayik jechuun tuqa. Sabiskiraayib yoo gootan viidiyoon an jaalala dhugaarraa gadi lakkisu yeroon sun mallattoo notifikeeshiniitiin isin bira gahaa jechuudha. Kanaafuu mallattoo notifikeeshinii sunis onii godhu hin dagatina. Yeroo baay'ee namoonni wantoota garaagaraa yoo jedhan ni dhageenya. Dubartoonni dhiira of dhaabduu yookiin dhiira of jajjuu yookiin dhiira afuuftuu ni jaalatanii jedhanii hamatuu jechuudha. Garuu dhiirri kunuunsu hin jaalatanii dubartoonni dhiirri isaan qaqqabee akka gaariitti isaan kunuunsu hin jaalatanii jedhanii namoonni baay'een dubartoota hamatuu jechuudha. Maarree akeekni sagantaa kanaas yaadonni kun dogongora akka ta'an yaadonni kun sirrii akka hin taane fi yaada kan sirreessuu fi dubartoonni dhiira amala akkamii qabu dhiira akkamii filatu kan jedhu laallaa jechuudha. Tokkoffaa dhugaa dubbachuu fi dubartoonni dhiira sirriitti carraaqqatee dalagatu ni jaalatu. Dubartoonni dhiira hojii isaatiif kabajaa guddaa qabu baay'ee jaalatu. Hiriyoota koo wajjin yeroo baay'ee dubartoonni dhiira haard workerii ta'an kan dalaga ofii jaalatanii fi jaalala guddaa qabu kabajaa guddaas qabuuf dubartoonni dhiira hojii ofiitiif kabajaa guddaa qabu dhiira hojii ofiitiif jaalala guddaa qabu ni jaalatu jechuudha. Bakka guddaa qabu tarii akka fedhii ta'ee namoonni baay'een dubartoonni konkolaataa jaalatu dubartoonni mana jaalatu dubartoonni maallaqa jaalatu kan jedhamus ni jira jechuudha. Garuu akkasii miti. Sababni isaas konkolaataa yookiin ammoo mana gaarii tokko yoo argitu wanti isii yaaddu dalaga isaatii jechuudha. Yoo qabeenya akkasitti agartu wanti dubartii tokko sammuu keessa dhufu konkolaataa bareeda qabatee yoo deemu taate dhiirri tokko wanti sammuu isii keessa dhufu inni dalagaa cimaa qabaatee akkanatti dalagaa. Yoo namni sun karaa biraatiin yoo maallaqa fiduu baatee jechuudha. Garuu cimee dalagee nama dalagu jettee yaaddii jechuudha. Malee qabeenya yookaan maallaqa isaa sun irraa fuudhu fi miti. Akkuma beekamu gaheen dhiiraa maatii keessatti fakkeenyaaf abbaan warraa tokko maatiif kennaa maatiif ni gumaachaa maatii jiraachisaa maatii waan guyyaa guyyaa warra ittiin jiraatan kafalaafi jechuudha. Kanaafuu dirqama dhiiraa suni naa ba'uu ni danda'a. Namni kun yoo fuudhe na jiraachisu maatii kiyya jiraachisu baay'ee itti gammaddi jechuudha. Ittiin boontii jechuudha. Dubartoonni dhiira cimee dalagu yoo argatan jaalalaan ni kufuufi. Bultii yoo ijaarrate naa ta'a jedhanii yaadanii jechuudha. Dhiira akkanumatti calli jedhee mana keessa taa'u mandara keessa zooru dubartoonni baay'een hin filatanii jechuudha. Kanaafuu dhiira dalaga ofii kabajuu dhiira dalaga ofii sirriitti dalaydu dubartoonni filatu. Lammaffaa dhiira waan hojjetu jaalatu jechuun dhiira dalaga ofii irratti paashineet ta'e ni jaalatu. Dhiira akkasii fakkeenyaaf dhiira akkasii dhiira dalaga ofii irratti paashineet ta'e dhiira waan hojjetu jaalatu yoo fuudhe yoo bultii ijaarrannes maatii isaatiif haala kanaan jaalala kennaa haala kanaan hojjataa ijoollee ofiitiifis haala kanaan hojjataa haala kanaan nu kunuunsaa haala kanaan dalagataa haala kanaan nu jiraachisaa jedhanii waan yaadanii fi dhiira paashineet ta'e dubartiin kamu dhiira dalaga ofiiti jaalatu dhiira dalaga ofii sirriitti cimee dalagu ni jaalatu jechuudha. Waan hojjatu dhiira jaalatu dubartoonni ni jaalatu jechuudha. Inni sadaffaan kan biraa ammoo dhiira dinqisiifachuu danda'u. Kan jechuun maal jechuu waa dinqisiifachuun waan baay'ee salphaa ta'uu mala.
namoonni baay'een hawa dinqisiifachuun bara waa baay'ee salphaati jaalalaan fi dinqisiifannaa maaltu waliif fidee jaalalaaf dinqisiifannaan addaa jennee yaaduu ni dandeenyaa jechuudha garuu akkasii miti akka aadaa keenyatti waa dinqisiifachuun hin baratamne waa abaaruu waa tuffachuu waa balaaleffachuun kun baay'ee baratame jira akka aadaa keenyatti garuu waa dinqisiifachuun hin baratamne jechuudha kana barachuu qaba hawaasni keenya waa dinqisiifachuun baay'ee gatii guddaa qaba jaalala keessatti dubartiin tokko akka abaabootii jedhama garuu dinqisiifannaan ni lalisiisa akka lalistuu akka baay'ee ol guddattu godhaa jechuudha baay'een keenya ni abaara fakkeenyaaf hiriyyaan kan kee tokko osoo rifeensa hin sirreeffatiin osoo ofiin sirreessin yookaan agartu taate ni agartaa fakkeenyaaf gaafa tokko tokko dubartoonni muudii garaagaraa qabu osoo hin sirraa'iin arguu dandeettaa jechuudha ammoo ati akkam jirtaa ati hin sirroofnes rifeensa kan kee sirrii miti jettee haga itti dubbattu bareedduu koo osoo dibatas hin dibatini rifeensa keetis osoo hin sirreeffatini haaluma jirtu kana baay'ee bareeddaa yoo jettee isiif waan guddaadha. Fakkeenyaaf atam jecha kan keessatti akka rifeensi isii sirrii hin jirres akkasiin dibatan sitti himtee jirta. Garuu haala ogummaa qabuun haala bareeda ta'een haala dinqisiifannaa of keessaa qabuun itti himtee jechuudha. Kanaafuu dubartoonni nama dinqisiifatu nama waan gaarii isiin qabdu dinqisiifatu at bara cimtuudha wanti kan kee akkanaa kun namatti tolaa wanti akkanaa kun ni bareedaa dandeettiin kee akkanaa kun ni tolaa yoo jetteen dandeettiin kan kee qabdu akkanaa kun natti tolaa yoo jetteen waan guddaadha jaalala keessatti wanti kun waan salphaa miti kanaafuu dubartoonni dhiira dinqisiifatu dhiira waan gaarii isiin qabdu timu sirriitti kufuufii jechuudha inni arfaffaan ammoo. Dhiira tapha beeku kan jechuun maal jechuudha dhiira calli jedhee iyyuu osoo hin taane dhiira waan dubbatu beeku waan dubbatu yoon dubbadha eessatti dubbadha yeroo kamtu dubbadha yeroo tokko tokko callisuunis ogummaadha kan calli jedhee haasawu yookaan dubbatu osoo hin taane dhiira waan dubbatu yeroo itti dubbatuu fi bakkatti dubbatu beeku jechuudha fakkeenyaaf dhiira qoosu yookaan dhiira nama kofalchiisu biratti dubartoonni baay'een walitti qabamu. Kanaafuu dhiira waan dubbatu beeku dhiira calli jedhee waanum arge qoosu osoo hin taane dhiira waan dubbatu beeku waan dubbatu sunis dhaqee kallattiidhaan waan dubbatu sun irra dubbatu sa'aatii kamitti akka dubbatu yoom akka dubbatu sirriitti dandeettii qabu jechuudha dhiira akkasii sun ni jaalatu gurra kennuu fi jal deemu jechuudha kanaafuu dhiira dubbii beeku dhiira haala gaariin wa ibsachuu danda'u yoo taatan. Dubartoonni baay'ee isin jaalatu jechuudha. Dubartoonni dhiironni isaan filatan tokkoffaan dhiira cimee dalagatu lammaffaan dhiira dalagaa isaarratti jaalalaan dalagatu yookaan immoo paashinii qabaatu dhiira dinqisiifachuu danda'u dhiira tapha beeku amaloota arfan kan qabaannan dubartii harka kee keessaa qabdaa jechuudha. Kan yoo guuttee salphumatti dubartii barbaadde harka keessa galfachuu ni dandeettaa jechuudha. Maarree hordoftoota koo kanarraa fixee jira. Qophii biraatiin mata duree biraatiin hanga walitti deebinutti ammoo viidiyoon kun yoo isinitti tolee mallattoo laayik jechuun tuquun dagatina. Sabiskiraayib gochuudhaan maatii chaanalii kennaa maatii chaanalii jaalala dhugaa taa'aa isiniin jedha. Ammoo ispoonsarii keenya baay'ee galatoomii hanga viidiyoo biraatiin wal agarrutti nagaan.